Jibbiti bakka si jibbee natti dhufee yoo naan jette bakka natti hima. Si jibbi. Kootu qaba. Ashamaa dhufuun akkam nagaa fayyaa jirtu isin jechaa deebinee dhufnee jirra. Biraankiin wayiin dalaguudha. Biraankiin sun illee maali? Usmaan viidiyoo wayii dalaguu barbaade. Usmaan warri beektanii beektanii Usmee Tuub jedhee banate goddanyaa kennaa gisee yamanii jirullee wajjin dalagaa turre. Yuutuubiin isaan guddannee fi Usmaan amma inni as dhufaa jira eessa jirtan dhufaa naan jedhe asuma taa'aa karaa mana kiyyaa dhufaa jennaan yaada wayii naa dhufee yaada isa dalaguu fedha maal dalagaa fi akka nama inni na duuba mana kiyya dhufe amma jalaa ba'an kaameraa dhoksee jalaa ba'a dhokadhee yaanii warra ollaa seenee yoo seene seenee ittiin akkamitti mana kiyya na duuba bakka hin jiretti dhufte mana kiyya akkamitti dhufte masuqa dhufte bakka hin jiretti dawwaltee natti dhufte maal goota mana kiyya jedhanii akka nama shakkee akkasii hordoftoota kabajattoota keenya akka inni aaru aarseetiin viidiyoo kanallee akka keessumaa kenna YouTube isaa kanallee subscribe like godhuun jajjabeessa hanga yeroo saniitti nu wajjin tura namaaf viidiyoodhaafis si bira gabaa yoo inni dhufe kaameraa tasuma teettee dubbista kaameraa gisee san jammarseenaa maaf ni dhaabna. Abeet. Amma gabbee Akkam jedhu? Nagaa. Maatiin nu nagaa. Bakki nama wajjin haasa'u. Akkamati? Karaa dheeraa deemte moo? Taaksii dhabde? Taaksii kun kana tursiisa. Eessa deemtan? Bara bilbilaan itti mana jira naan jedhee ture. Dura buqqee dura ture. Amma immoo amma jettan. Daa'imni keessa. Akkam? Boo? Hayi. Maal? Maal nagaan jettuuni? Yoo amma gidira? Nagaa isin jedhu gorsi jalaa ba'ee Maal? Yoo dhufte maal goota mana kiyyaa bakka hin jiru? Nagaas qabu. Nagaa nagaa maal gisee bakka jirutti nagaa Maasii bilbilaan mana jira naan jedhu. mana jira si jira? Maarree mana jira si jira gisee san mana si jira mana mana jira du'a as lamaa dhufe jaarsi bira bakka hin jiru. Maal rakkoo qaba ree? Atus mana asla asa kafataa masa. Maal qaba? Gamolee ture isin jedhaa jechuun nama kabaja qabaa malee. Waa'ee kabajaa mana itti siyaati. Duuba na duuba maal? Amma dura guyyaa qabu mana na duuba. Maal jechuudha Muktar? Maal jechuun akka maal nama jaarsi mana jaarsi jedhe tokko akkamitti duuba nama duuba seenu. Ati akka beektu jaarsi danda'u duuba itti akka akkam maas baqa. Maal hiriyaa ani hiriyummaa kiyyatti hin beeka malee waan biraatti maaliin beeka ree? Hiriyummaa qaba. Hiriyummaa akkamii? Hiriyummaan hiriyummaa wayii hiriyummaa si dhaabate waa'ee hiriyummaa ni tura. Ani ani haa manaa ba'u naa dawwee daawwanii naa dawwee akka manaa ba'u laalu. Akkamitti yaada argate? Akka istaan. Maali maali? Haasaa jirta. Osoo si waam. Ani yaadne ka ganama mucaan si dawwallaa mana Maal jedhaa Muktar waan jedhaa naan galeera. Ana duuba mana mana itti argamu. Keef dhuftee maal jechuudha? Kan akkam maal? Buna yoo son danfisina ati immoo jecha biraatti fiddaman. Buna. Keessummaadhaan keessummaa dhufee mana kennamu. Gisee jiru maal dhufne keessummaa? Barsi dawwalee ture mi ganama qoyan. Maal Muktaar waan namni yaadne maa yaaddate? Akkam. Kam? Ani bara si gaafachaa Ani suma nyaannee waa kun duraa wal nyaannee waliin dhugnu sana beeka malee waan biraa maal tan beeka. Amma dabala waan kun kun maal aduu wal dhuftee malee. Sababni dhuftee hoo ishii maal dhuftee dhuftee maal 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 jaa? Haala takka hin jennu. Maal dhuftee? Ganama si dawwalee Eh? inni Ay gisee sana haadha si wal. dawwalaa mana jira jettee sababa saniif dhufe inni si bira dhufe malee wayina bira dhufe moo? Si jabara caaltuu eessatti hin beekan siin beeka malee. Atu maal beekna beekta. Jechuun gaa beekuun hin beeka gaa irra caalaa siin beeka malee caaltuu eessatti hin beeka waan biraa maal Waan keessa. waa'ee caaltuu beekumsaa fi beekuu dhabuu nan galcha. Maal aduu wal dhuftee? Ay. Maal addunyaa waan akkasii yaadale mana kiyyaan dhufii naan jettu malee. Laa ani mana gisee jiru kootu gisee ani jiru maal dhufta saayibaan ani jiru. Innaa yoo ati mana jiraanna waan biraan hojjeta. Akkam Maal dhuftaa waa'ee hojjete maal dhufta? Dawwalte maal dhufte? Eh? Maal jedhaa Situ waami? Namni kaama jettan taatee hamte ganama. Ani yoo Ishii maa dhooftalee ishii maa dhooftalee wuyi. maal jiru? Ay akkamitti dhiirota wal galchitaa yoo mana jiru? Dawwalaa kootu jettee. Naan Mana jiraa jettee sababa saniif Jechuun ganama si sa'a san jechuun taaksii dhabee haa mana ta'u jiraa. malee gisee akkatti mana jirtu see dhufe. Eh? Inni hoo. Itti mee Jennaan murtaalee sadii kan jedhe kan dura. Akka akka mana jedhe sa'a kan akka manaa bahu beektaa Anuma maaliif dhuftee amma barbaadu maal dhuftee ishee dhuftee ishee maal dhufte maal maal jedhan dhufta eh ishee ani jiru biraa hin jiru egaa dhuftee ishee na barbaacha dhuftee eh egaa dhuftee na deemte duuba egaa hin jiran maal jedhe maa useen ani mana jiraachuu kee dhiisuu keessatti hin beeka gaafa naan amma gad bahee naan jedhe. amma amma bahe isin haa jettu ka useen inni isin jettee warra qabu isin afaan isin jette ati bakka inni ittiin jiran hin deemne jette Abbaa Muktaar waan biraa natti waan biraa keessa hin galiin gaarii maali? waan biraa keessa qabu sababa amma ana duuba mana maal dhuftee maal Ammaaf ishee dogongora bakka dhiisi keessummeessi. maal dhuftee Keessummaa dhufee mana kenna. Maali gooyat maal jedhaa jirtu Muktaar? Afaan Oromoo beektu si kasitti maal maal deebisee gaafata? Jechuun anaafuu gaafii natti ta'ee jira walumaa. Maal gaafsi? Jechi kee kun gaafii natti ta'ee Si jira. takka maal jedhama? Maal maal jedhama? Kolfaan jira. Si kolfaan jira. Maal jedhama? Maa ishiitu fi daree anuma rokuti gaa anuma bali naan jedhe. Maal isin Ani yoo ta'e hin deema. Bara dhufuun kan kana naas na duuba dhufuudha. Aan deemu itti sa'a kan gisee akkuma irra gadi bu'u beekama. Abjuun beekamu. Hin beekamu. Amma dura illee sa'a kana. Amma dura gisee bakka hin jirtu maal? Kunoo maal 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 fidee? Musa. Hai. Ndamu musa musa naa bitee dhuftaa biyyuu? Ha? Maal jechuun maal jechuun bakka hin jirtu malee? Waan biraatti fi daree Musaa wajjin maal nyaanni akkuma hiriyummaatti waliin taphannaa kan fide malee. Yoo jiraate yoo ta'u ani jiru maal? Jechuun ani mana jiraachuu kee dhiisuu kee karaa malaan hin qabamu. Amma damuu sitti malee mana kiyya bakka hin jirtu. Aboo jiru maaliif si waan akkasii kana sammuu keessatti waan akkana baattee hin deemne. Akka ani mana qabu mana kiyya ni jiru qabu. Ati amma jaartii kee irra na shakkaarta maali? Shakkuu miti waa'ee shakkisatti seeni maal shakka jaartee jedhama. Maali waan biraa maali? Na duuba dhufini maal? Mana qabu? Isa kan mirga qabda si ani bara dhufiiti akkamitti ani waan akkasii na yaadde gama kanatti na yaadde Bara uumattu si yaani. Na hojii kootu na hojii. Yoo barbaade gisee ani jiru kootu gisee ani jedhe dhufi. Ati illee yommuu sitti Ishee amma dhiisi bakka ittiin ta'e malee. Amma booda giseen hin jirre dhufin ani irratti. Manni biraa maali? Maal Muktaar gaaffii kee hunda wallaan natti anaaf gaaffii ta'ee jira. Maal kan ta'e afaan waan jiru dursee adii sitti. Bakka waan yoo na jibbite bakka si jibbee natti dhufee yoo naan jette bakka natti hima. Si jibbuun kiyyaa jaarteetti jira. Ani Afaan waan jireetti jaarteetti jaa qabu. Akka hiriyummaa Obboleessuma kiyyaa yoo ta'e ani qophaa hin fedhu. Bakka hin jireetti obboleessi kiyyaa mana yoo hin fedhu. Ani akka hiriyummaa ta'e yaadee tan malee waan biraatti himte ishee. Beeku. Bakka maal Bakka afaan. galatoomii ammaaf muuziqaan keessatti. Waan walitti fudhadhu amma booda bakka ani jirutti gara hin dhufne. Maal jechuun? Kana afaan Oromoo ta'e. Mana akkanatti haaliin akkanatti harku fi. Muuza fudhadhu waan jettaa fi waan fedhe. Fin eega jettee itti himte Muktaar haa ta'u ammaaf. Wanti wajjin nu fide kana qofaa bite. Baasii deemtanii eenyu? Eenyu fide? Isheedha kan hunda kan hunda kana bitee dhufaa kana. Waan nama tokkooti kun. Bakka mana kiyya nuuf hin jettu. Ee mana kiyya nama kana. Dhuguma jettamu. Ay kijiba argaa qaba. Maal dirqita maal tokko. Maal rifattee waan dhugaas dhimma rifatte. Ala. Caalu maal jedhaa jira? Maal jedhaa jira? Ay loluu barbaadu. Mana kiyya deemi sin yookaan roomu fudhattee. Hin deemin qaba. Maal waan jedhaa jiru nagas? Waan deemin aboo. Muktaar ta'e gargaara. Kootu qaba. Usman kootu. Jaanan baaboo. Kootu. Kootu aboo. Maal? Hacaamaa keessi gophiran gophiran keessi gophiran. Maal biraan akkasii aboo? Kookush. Akkasii hordoftoota kabajamtoota keenya biraan keessa irratti dalaginee jirra hagaluma. Ay mucaa afur hin gaggabe akka. Akkamitti waan akkasii namaan jetta rabbi. Akkasii viidiyoo kana siif dalagne yuutuubii keetii fi gaddiifadhu an beekasiin jedhe biraan keessa irratti dalagame uummatatti himee jira. Haa ta'u maal jette? Isillee quba qabdi. Anillee quba qaba. Usman irraa dhorkee jira. Baay'ee dubbadde wallah. Akkamitti ani hiyyummaa ta'e yaadee tan dhufe malee waan akkasii kana keessa namni waan takka sammuu keessatti yaadannaa namni akkas namaan. Fuula sirra jiga egaa hin gaggabdu. Miskiina. Akkas yuutuubii isaa jabeessaa subscribe like godhaa fi guddisaa fi share godhaa fi asumaan. Kan baay'ee yaa waraabni. Asumaan assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh isin jenna maal si dhagame garuu mee maal gizeen akkas hin jiru maal si dhagame. Wallahi garuu baay'ee baay'ee tokko hin rifadhe yeroo akkas naan jettu bakka siruma akka karaa kanaan dhufne na goote. Viidiyoo dura kaameraa dhufanii jira oguu ati argaa kaate achumaan an arga bee mana namaa si dhukkadhe asumaan viidiyoo kana si dalagee dhufee yaani kanumaa asumaan assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum. Dhiifama dhiifama karaa dhiifama godhu. Dhiifama isin jedhee. Afaan Allah. Afaan Allah.